Amiin, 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 amiin. Aamin, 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 aamin. Jiruu barakaa qabdu Rabbi nu haa godhu. Ta dura tarte Rabbi nutti nasabini, jiruu haarawaa Rabbi nu haa badhaasu. Amiin, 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 amiin. Jiruu barakaa qabdu, jiruu izzii nasrii qabdu, jiruu riskii qabdu Rabbi isin haa badhaasu. Amiin, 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 amiin. Rabbi isin haa tiisu kaamara keessanuu. Gartee eegasanii bakka wal geettanitti kabayaa dhufe kan dhiyaa dhufe sagalee walitti hidhamtanii, garaan ilmaan teennaa maraatu walitti haa hidhamu, garaan keessan tokko haa ta'u. Amiin, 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 amiin. Afaan tokko ta'uun nama hin gargaaru, qalbiin tokko ta'uun nama gargaara. Warra qalbii tokkoo Rabbi isin haa godhu. Amiin, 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 amiin. Du'aayii godha. Maqaa jijjiirattanii isin Abdurrahmaan Da'awarraa maqaa Islaamaati, maqaan kun biyyatti hin ta'u. Ijoolleen akkana jettu hin jirtu bara. Namni maqaa kanaa, namni Rahmaanii kennaa wajjin jibbu hin jiru, nama cituu hedu malee. Akkana, subhaanallah. Haa dubbattaniif jala isinii qabe dabarsa. Nu bara Oromoon aslimaayyuu nu qalbii qabna. Islaamni Oromoo qalbii qaba. Maqaa keessaayyuu ka Arabnuun baafanne baafannaa, nu maqaafillee maqaa jara barakaa qabdu baafanna, maqaa ambiyaa baafanna, maqaa sahaabaa rasuulaa jara asharatal mubashara baafanna. Yoo maqaa laafaa wayii baafanne, maqaa yoo isa baannee nu namatti dhufne namni gammadu, yoo namni maqaa sanii yoo namatti dhufe namni hin gammada bara. Allahu akbar. Itti fufaam. Ilmaan teenna warra gartee biyya biyyallee jiraannu yaada tokkoon jirru, yaada keenya Rabbi haa tolchu, barakaa Rabbi nu haa godhu, halkanii guyyaa keessatti Rabbi nu haa tiisu. Rabbiin keenya waan jedhu obboleeyyan teenna. Allahu akbar. Namni Rabbitti amane, innamal mu'minuuna ikhwaanuun jedhe Rabbiin kiyya. Namni Rabbitti amane obboloowwani. Fagoollee tahu, kaluullee tahu, bakka fedhee walit dhufullee obboleewwan jedhee Rabbiin. Obbolummaa teenna Rabbituu dubbate, obboleewwan barakaa Rabbi nu haa godhu. Amiin, amiin. Isin maraa Rabbi haa tiisu, adawaa keessan Rabbi haa jiisu, waan durirra isin haa tiisu, waan durirra isinii haa siisu, rizqii akka rooba samii isinii haa jiisu. Rabbiin gartee obboloowwan keenna, namni yoo karaa barakaa deeme barakata, wanni barakatanii Rabbiin wal ta'u. Rabbiin keenna waan jedhu: walaw anna ahla alquraa aamanuu wattaquu lafatahna alayhim barakaatin min assamaa'i wal ard. Akkana jedha Rabbiin keenna: walaw anna ahla alquraa aamanuu, otoo namuu ganda jiruun amanee wattaquu nu sodaate, lafatahna alayhim barakaatin min assamaa'i wal ard, barakaa hulaa barakaa isaanii banna, samii gubbaa barakaa balbala barakaa bannaaf, tabakkee sanirraa roobni barakaa itti roobu, mana isaatitti, kaaznaa isaatitti, qabeenna isaatitti, ilmaan isaatitti, jiruu isaatitti. Hedduun namaa warri jiruu gaarii jiraate warra barakaa Rabbii qabu. Barakaan Rabbii isin wajji haa jiraatu. Kanaaf lafataanaa aleehim, silaa isaanitti banne hulaa barakaa jedha Rabbi. Warri hulaan barakaa itti banamte warra Rabbii walii gale, warra karaa warri gaariin deeme deeme, warra karaa ambiyaan deeme deeme. Warri karaa jaraa deeme hin milkaahe. Warra milkaahe Rabbi nu haa taasisu. Jiruu teenna Rabbi haa tolchu. Jiruu teenna halkanii guyyaa keessatti Rabbi haa tolchu. Ilmaan teenna Rabbi jiruu teessan haa tolchu. Bakka maraa deemtan toltuu dalaydanii tolli Rabbii isin haa marsu. Biyya deemtanitti toltuu dalaydan, waan gaarii dalaydan, waan namni Rabbiin jaalatu dalagu dalaydan, waan Rabbi dubbattanii, waan khayri dubbattanii Rabbi isin haa dubbatu. Jara Rabbi dubbatetti Rabbi isin haa maku. Warra Rabbi dubbate keessa Rabbi isin haa oolchu. Saa'aan tun sulusal akhiir, dhuma halkanii, wayta Rabbi samii duniyaatitti gabbu'ee mee eenyuun na kadhata jedhu sani. Ati martuu namni dhageette harka Allahiin jala naa qabadhu. Du'aayii ani isinii kadhu tana lafa fagoo gara gara jirra. Asiin Rabbi irratti narraa ol fuudhamtee isinirra haa buutu. Wanni isinii kadhanne tun isinirra haa buutu. Du'aayiin teenna tun isinirra haa buutu. Rabbi isinirra haa buusu. Xiqqaa guddaa keessanirra Rabbi haa buusu. Hikmaan gaariin, kheyriin gaariin isin haa marsitu. Du'aayii tana Rabbi nuu haa awwaatu. Amma yujiibul muxxarra izaa da'aahu wa yakshifu suu. Eenyu namni nama rakkate awwaatu na malee jedhee Rabbi nu haa awwaatu. Warra Rabbi awwaateef nu haa taasisu. Du'aayii teenna Rabbi ol haa fuudhu. Na kadhaa isinii awwaadha nuun jedhe. Maqaa isaa gaarii na kadhaa jedhe saniin isa kadhanne. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka. Innaa kunnaa min azzaalimiin. Du'aayii Nabi Yuunus kadhateen Rabbiin kadhanne. Ta inni isii tanaan kadhannaan garaa qurxummiitii Rabbi baase san. Rakkoo isin qabdan keessaa Rabbi isin haa baasu. Rakkoo dhabaa rakkoo dhibee keessaa isin haa baasu. Kafirri sirraa dhibame Rabbi haa fayyisu. Rakkataa keenna maraa Rabbi haa fayyisu. Du'aayii teenna Rabbi haa awwaatu. Rabbi nu haa awwaatu. Abboo nu bichaa miti. Warra nun dhageennellee warra immoo asiniitti hidhaa qabu ka amma as keessan jirrellee kara ferrallee nu haa buutu. Ka dhagayurrallee nu haa buutu. Du'aayii teenna Rabbi ol nu haa fuudhu. Du'aayii teenna Rabbi nu haa dhaga'u. Amma yujiibul muxxarra izaa da'aahu wa yakshifu su'a. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Du'aayii teenna Rabbi nu haa awwaatu. Rabbi nu haa awwaatu. Waan walii kadhanne kana akka gaafa nabiin keenna Xufeeyliin kadhate gosa isaa doofsirra buutetti beetasaba keennarra usraa keennarra ganda keennatti irra haa buutu. Warra keessan irra haa buutu, obboleeyyan teessan irra haa buutu, Oromiyaa keessa haa buutu, Oromarra du'aayin teenna haa buutu. Amma yujiibul muxxarra izaa da'aahu. Wayakshifu suu'a jaa Rabbi jarana. Eenyumee namni namalee nama rakkatee awwaatu jedhee Rabbi nu haa awwaatu. Ana malee namni awwaatu hin jiru jedhee maal jettan? Abboo Rabbi nu haa awwaatu. Itti warwaannee nu haa awwaatu. Harka jala qabannee nu haa awwaatu. Dhibamaa keenna Rabbi haa fayyisu. Hidhamaa keenna Rabbi haa hiiku. Rakkataan rakkoo haa ba'u. Du'aayii tana Rabbi ol nu haa fuudhu. Abboo Rabbi nu haa awwaatu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Isin maraa Rabbi haa dhaga'u. Isin maraa Rabbi haa dhaga'u. Wanni isin yaaddan marti haa taatu. Wanni isin Rabbi irra hajamta, wanni nu Rabbitti hajamne martuu nu haa taatu. Rabbii namuu itti hajamu. Malikal muluuk mootii moototaa kan namuu waan irraa hajame irraa argatu. Ka fayyaa barbaade Rabbi irraa malee hin argatu. Nama dhibamellee Rabbi fayyisaa nu haa fayyisu. Nama beela'ee Rabbi nyaachisaa nu haa nyaachisu. Nama dhibamellee isa fayyisa. Nama dhabeellee isatu kenna. Nama ilma dhabeellee isatu kenna. Nama ilmii dhabeellee isa kenna. Na sodaadhaa isinii kenna nuun jedhee Rabbi nu haa kennu. Warra Rabbi kennuuf Rabbi nu haa taasisu. Du'aayii teenna Rabbi haa hawwaatu. Warra kadhaan isaa ol fuudhamtu Rabbi nu haa taasisu. Subhaanahu wa ta'ala. Kadhaa teenna Rabbi hin didin. Du'aayii teenna ol nu haa fuudhu. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا رب دعائي تينا سكران تنا يا رب النفودي هل كان كان كبركان بدي وبلوان تينا تسغلي أول أجنين تنا سمر رب دعائي تنا سيها واتو ور هركي كي أولغرا غلي نوجين ور هركا كل ربي توجه أولغرا غل فن ربي كلان ديبسين هركي كي نقود ربي تنو ها ديبتو هركي كي نألفنان ها ديبتو Harki keenna barakaa Rabbi irraa nu haa deebitu. Harka teenna qullaa Rabbiin jala qabanne joolle. Rabbi qullaa nun deebisi yaa Rabbi nu awwaadhu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Yaa Rabbi nu awwaadhu nama hedduu awwaatte yaa Rabbi nu awwaadhu. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا رب نقبرو تتيتي يا رب سكرني كلان نديبسي يا رب إبما أسكيس تجرونو فيسي يا رب كركت مراركونو باسي. Yaa Rabbi ka hiyyoome nuu duroomsi. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Ati namaa awwaattaa nuu awwaadhu. Ati namaa dhageettaa yaa Rabbi nuu dhagayi. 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 Nabi Muhammad irratti salawaata buusa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Keessummaan haganarra namarran turtu haganuma isinii dhaaba joolle.